أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota, jaalatamtoota, qaqqaalii daawwattoota keenya kan yeroo ammaa tanaa nu hordafaa jirtanii fi boodallee nu hordoftan, fagoo fi dhihoo kan jirtan hundi keessanuu, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha Allah har'a sagantaan isinii qophaa'eefsadhee dhufe, dhiiroo, maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cinqiidhaan, rakkoodhaan, dhukkubaan, balaadhaan, beelaan, waan adda addaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhiiroo maaliif nu qormaata? Maal balleessine? Dila kana hunda maal gooneeti? Rabbiin kana keessaa maal argata? Bu'aan Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala keessatti Rabbiin ilmi namaa rakkatuudhaan, cinqatuudhaan, weeraruudhaan, du'uudhaan, miidhamuudhaan, gabroomuudhaan, hidhaan hidhamuudhaan, beela'uudhaan, ilmi namaa yaadda'uudhaan, cinqatuudhaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala as keessatti wanni inni tana keessatti argatu maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tana keessaa faayidaan Rabbiin qabu jirti? Laa, hin jirtu wallah. Maaliifi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garii dhoowwatee, garii kanneefi, garii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti bal'isee, gariin itti dhiphisee, garii beeksisee, garii wallaalchisee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif waan adda addaatiin Rabbiin nu gulgaalee nu qorata? Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo booda rakkoo adda addaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif Rabbiin nu laala? Maali musiibaan? Musiibaan adda addaa tun tan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo isii eeggattee karaa adda addaatiin, haala adda addaatiin ilma namaarraa hin qulqulloofnetu maali? Maaliif deddeebiti? Waan jedhurraa wal mari'anna, ummata islaam. Rabbiin suuraa gartee At-Taghaabun keessatti yeroo nu ibsu, aayata 11ffarratti, suuratu Taghaabun keessatti: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. جا رب سبحانه وتعالى: والله بكل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. جا رب سبحانه وتعالى: الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. جا رب سبحانه وتعالى: ما أصاب من مصيبة، جا رب سبحانه وتعالى، waa hin tuuyne ja. ما أصاب, waa isin hin tuuyne, waa hin tuuyne ilma namaa kana, من مصيبة, tuyxuun takkalleen, rakkoon wanni isiin taate ilma namaa kana hin tuuyne, tokkoo namaallee hin tuuyne. Tuyxuun, dhukkubni, balaan, rakkoon, musiibaatun jechuun, musiibummaanuu maali isiin duraan dursee? Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha isaa kana ni tuyxi je'ee itti xiyyeeffate, Rabbiin target Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka Rabbiin barbaade san irratti waan takka qubsiisuu, buusuudha. Balaan natti bu'een jiru, namni akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gaarii nuuf tahu waan beekuuf. Rabbiin waan takkallee nu miidhuuf hin dalagu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhaggeeffadhaa. Maa asaaba jee Rabbiin. Maa asaaba waa hin tuyxu tuyxuun min musiibatin tuyxuun irraa wanni nama tuqu balarraa, beelarraa, rakkoorraa, cinqirraa, yaadda'urraa, rifaturraa, baaragurraa, dhukkubarraa wanni nama tuyxulleen waa hin tuyxu tuyxu hoo jaa Rabbiin illaa bi'idhnillah hayyama Rabbiitiin tahu malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rakkoon si qunnamtu takka Rabbi beeku malee rakkoo san keessa Rabbii keessa jiraatu malee ni jeefamta jechuu keessa yoo Rabbiin jiraatee malee hin ajjeefamtu. Ni jiraattaa keessa yoo Rabbii jiraatee malee hin jiraattu. Ni dhukkubsattaa kee keessa yoo Rabbii jiraate malee hin dhukkubsattu. Hayyama Rabbiitiin malee wanni tahamuu takka hin jiru yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wanni addunyaa tana keessatti tahamaa hundinuu jaa Rabbiin suuraa biraa keessatti akkasumatti maal jaa? Ma asaaba min musiibatiin waa hin tuyne tuyxuun takkalleen jaa suuratul Hadiid ayata 22 irrattis jaa. Walaa fi anfusikum lubbuu teessan keessattillee balaan isinitti hin buune. Lubbuun teessan tunis waa hin dhukkubsanne. Namni kun waa hin rakkanne. Wanni rakkoo takkallee ja'amtu akkanumatti guyyaa keessaa isinitti hin dhufnee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Qadarri Rabbii kun murtiin Rabbii tun ta arraan tana isinirratti murteeffamte tun balaan arraan tana koronaa vaayirasii haa ta'u nama ati jaalattu Rabbiin sirraa fudhatu haa ta'u firii onnee teetii ilmoo ati jaalattu Rabbiin sirraa fudhatu haa ta'u Rabbiin mana ati qabdu Rabbiin sirraa fuudhuu haa ta'u. Dachii ati qabdu namni biraa sirraa saamuun, qabeenya ati qabdu saamamuun, gabrummaa kee keessa jiraatuun, ati gartee dhamaatee dachii tana keessa olii fi gad fiiguun, biyyarraa biyyatti godaanuun, cinqirraa cinqitti ol koruun kee, rakkoorraa rakkootti deemuun kee kuni Ma asaaba min musiibatin. Waa isin hin tuuyne tuuyxuun takkalleen waa tuuyxuun rakkoon balaan cinqiin takkalleen hin jirtu walaa fi anfusikum lubbuu teessan keessattillee ta argamtu. Ta dachii keessa keessattillee argamtu. Balaa roobaatiin haa taatu. Balaa dhukkubaatiin haa taatu. Wannummaan feete ta taatu tuni waa gartee hin taane maal malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala illaa fi kitaabin kitaaba lawhil mahfuuz kitaaba gartee tiifamaa ta'e kitaaba lawhii tiifamaa ta'e keessatti galmeeffamu malee hin taane min qabli an nabra'ahaa dachii samii tana osoo hin uumin duratti Ilma namaatii fi bineensaa fi uumaa dachii keessatti argamte tana hunda osoo nuti hin uumin duratti galmee lawhul mahfuuz lawhii tiifamtuu lawhii tiifamtuu taate san keessatti guyyaa akkanaa Naasir ni dhukkubsata, guyyaa akkanaa ni beelawa, guyyaa akkanaa ni rakkata, guyyaa akkanaa ni gammada, Rakkoo akkanaa isa qunnama, rakkoon akkanaa isa hin qunnamtu jechuu osoo dachii fi samii hin uumin duratti, osoo ati addunyaa tanarratti ni uumamtaan kee hin ati haadhaa fi abbaan kee hin yaadin duratti, ilmi namaa tokkolleen osoo hin uumamin duratti galmee lawh tiifamaa ta'e, lawhii tiifamaa jennaan. Lawhul mahfuuz keessatti nuti galmeessinee jirra ja'a. Min qabli an nabra'ahaa nuti uumuudhaan duratti osoo dachii fi ilma namaa hin uumin duratti guyyaa akkanaa, sa'a akkanaa, yeroo akkanaa, biyya akkanaa, haala akkanaatu argama. Tuuyxuu akkanaatu isin tuqa. Balaa akkanaatu isin tuqa jannee galmeessinee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliifi dhiiroo? Balaan takka gizee isinit dhufte hin barbaxaawinaa, hin maraatinaa, hin wareerinaa jaa Rabbiin subhaan. Likay laa ta'saw alaa maa faatakum. Aboo wanni bar nuti galmee tana lawhil mahfuuz keessatti galmeessinee dabarsineef yoo balaan tuuyxuun ilmoon isin jaalatte isin irraa duute. Haati isin jaalattan isinirraa duute, abbaan isin jaalattan isinirraa du'e, jaarsaa fi jaartiin walirraa du'e, balaan musiibaan dhukkubaa isin arkite, rakkoon isin qunnamte, aboo wanni tun akkanumatti natti taate jettee waaqa qabachaan oliin ijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kuni beekumsa keenyaan, ogummaa keenyaan, murtii keenyaan tahee jaa Rabbiin subhaanahu. Likay laa ta'saw, akka isin hin yaaddoomneef, alaa maa faatakum, waan isinitti argame kana, waan isinirra dabree kana, rakkoo isinirra dabarte tana, rakkoo isinitti qubatte tana, rakkoo isinitti dhufte tana hin yaaddawinaadha. Murtii Rabbiitiin taate, yaaddooytanii wanni jijjiirtan hin jiru. Wanni isinirra jiru obsuudha. Wanni isinirra jiru Rabbii kadhachuudha jechuutu jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam qadara Rabbii wanni namarraa deebisu balaa gurguddoo, rakkoo ati quban qabne, cinqii ati quban qabne, wanni namarraa deebisu du'aa'ii qofa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'ii deddeebisuun, kadhaa Rabbii heddummeessuun, wanni murtii ati silaa sirratti murteeffame san tasirraa Rabbiin oofsisuun yoo jiraate, murtii Rabbii qadara san arra ati aksidana seente jechuu san, aksidana Rabbiin sirratti barreesse san hin seentu je'ee sirraa oofuudhaaf du'aa'ii qofa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'ii gurguddoo si barbaachisaa jedhan Rasuulli alaihi salaatu wasalam. Namni kadhaa heddummeessu, namni Rabbii isaa hedduu kadhaa Rabbii isatti waywaatu, sababa gartee rakkoo sanirraa illee tattaaffii godhu jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Keessattuu qadara Rabbii, dhukkuba ati hin beeyneen, dhukkuba ati afaan hin beeyneen, jiruu ati afaan hin beeyneen, ilmaan ati afaan hin beeyneen, jaarsaa fi jaartii afaan hin beeyneen, ganda ati afaan hin beeyneen, biyya ati afaan hin beeyneen, rakkoo ati si mudattu ta hin beeyne, wanni sirraa isiisan dabarsaa kadhaa Rabbii qofa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kadhaa heddummeessuu, Rabbii kana kadhatu. Bar rakkoon takka yoo isin tuuxe akka hin yaaddooynee jaa Rabbiin. Rakkoon tuni si tuuxi jennee yoo galmeessine sirraa hin oolamtu. Wanni si tuqe sun waan guyyaa keessaa namni si fedhee miti. Waan nuti murtiidhaan deebisne, murtii teenyaan yoo deebisuu barbaadnes deebisne, murtii teenyaan yoo si tuquu barbaanne si tuquu barbaanne. Wanni gartee murtii Rabbii tana, qadara kana namarraa oofu tokko du'aa'idha jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Takka. Lammaffaa, waan amma fakkeenyaaf ati amma hattuun akkanan hatne jetteeti karaa silaa hattuun jirtu san dhiistee karaa hattuun hin jirre faa deemta. Rabbi si qaddaree osoo ati if eeydu, osoo ati if ittisaa jirtu, hatturraa osoo baqachaa jirtu, ammallee afaan waraabeessaa si buusee hattuun si hatti. Hay, ani if ittisiitiin jira, Rabbiin kun maaliif akkana na godhaa jettee Rabbii komatta? No. Murtii Rabbii jaalachuu danda'uu qabda. Namni qabaatee dhabaatu, beekumsa isaatii fi ogummaa isaatiin argatee qabaatee kaanis wallaalaaf dhabaate, wakam min kam, meeqaantamii fi meeqaantamii ka beekumsa hin qabne ka Rabbiin addunyaa tana gartee badhaasee qabeenya guddaa kenneef, meeqaantamii ka ogummaa qabu, ka digirii meeqa qabu, ka Rabbiin immoo $1 waan yoo faxara nyaate laaqan itti nyaatu hin qabaanne. Duba meeqaantamni hiriyoota meeqaantam qabna ka digirii meeqa qabu, ka beekumsa meeqa qabu, ka fira meeqa qabu, ka aangoo meeqa qabu, ka kofoo tokko ofirraa jijjiiruu hin dandeenye, ka bishaan waan itti dhugu hin qabne, ka beekumsa silaa ni qaba jedhamu, wa kam min kam, ka dubbatuu hin dandeenye, ka ifirraa dubbatee buqqisuu hin dandeenye, ka yaadee yaada isaa gartee akka yaade san yaaduu hin dandeenye, kammoo horiin Rabbiin isa bira addunyaa tana keessatti horii isa bira guute. Duba ka Rabbiin qabeenyaan isa badhaase, ka Rabbiin fayyaan isa badhaase, kammoo beekumsa takka hin qabne, ka aqlii takka hin qabne, garuu Rabbiin qabeenya isaa kanne. Duba dubbiin beekumsa qabaatuudhaan miti hireen. Dhaggeeffadhu, walaa ma lal likay laa ta'saw alaa maa faatakum. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Amma akka hin baxraanneefi jaa Rabbiin. Ammaas wanni nuti murtii lawxil mahfuuzitti waan isin tuquu kana osoo addunyaa fi dachii fi samii hin uumin dura dabarsineef, yoo beekumsa qabaattees dandeettii kiyyaaniin haadhaa fi abbaan kiyya qabeenya meeqanarra facaasanii an akkana tahee qaaxiraa bulee baradhee jettee ifitti hin dhaaddatin. Dhaggeeffadhu. Bareedummina qabdu ifitti hin dhaadin. Gosa qabduun hin dhaadatin. Qabeenya qabduun hin dhaadatin. Fayyaa qabduun hin dhaadatin. Ogummaa qabduun hin dhaadatin. Bareedummina qabduun hin dhaadatin. Makiinaa qabduun hin dhaadatin. Biyya ati keessa jirtu saniin hin dhaadatin. Tuni hundinuu Rabbi si mokkoruuf, akka isin hin baxraanneef ijaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhabaatuu keessaniif hin yaaddawinaa. Qabaatuu keessaniifis gammaddanii daangaa hin bahinaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee amri Rabbi ilaali. Wanni argame dhabeenyarraa ilaa qabeenyatti, wallaalumarraa ilaa beekumsatti, dhibeerraa ilaa fayyatti, fayyarraa gara dhukkubsatutti, jiraaturraa gara du'atti, argamurraa gara dhabamutti, qabaaturraa gara dhabaatutti, hiyyummarraa gara durummatti, durummarraa gara hiyyummatti, kun hundinuu ajajaa fi murtii keenyaanii ta'e jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Biitii garii nagee qabaattee biitii garii nagee dhabuun isinirra beekumsa qabaatteeti miti nagee arkattee jaa Rabbiin biitii taan. Isinis beekumsaa fi dhabeenya qabaattaniiti miti kan gartee gabrummaa Rabbiin zalaalam isinii fedhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin garii keessan gariidhaan mokkoruuf, garii keessan iimaana keessan Rabbiin isiniif dabaluufi, garii keessan iimaana akkam qabdanii Rabbi isin laaluufi. Aayata biraa keessatti maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Dhaggeeffadhu kunnoo. Maa asaaba min musiibatin illaa bi'idhnillah, tuuyxuun takkallee waa isin hin tuuyne hayyama Rabbiitiin tahu maleeya. Waman yu'min billaahi jee laal, bakki deemnuuf as ilaal kunnoo. Ilmoo dhabdee hin rakkatin. Jaarsa gaarii dhabdee hin waswaasin, hin waywaatin. Jaartii gaarii dhabdee hin waywaatin, hin rakkatin. Ameerikaan dhaqa jettee Naayiroobii tanatti, Keeniyaa tanatti amata 20, amata 30 achitti hiree osoo eeggattu, osoo waraqaa taan seentu, tuniis reject si godhan. Achitti malli si harkaa dha'ee akka taatu dhabdee wareerte, hin wareerin narraa. Wallaahi hin wareerin. Hin wareerin. Wa kam min kam meeqaan tami ka Rabbiin hiree laafisee fi Ameerikaa fide, osoo Ameerikaa tana dhufuu baadhe je'ee ka hawwu meeqaan tami beektaa? Ameerikaa dhufuu keetiif jiruun Ameerikaa qofatti sirraan jijjiiramti jettee galmeessitee hin kaayin. Jiruun bakka jirtuttis jiruudha. Jiruu biraa hin barbaadin. Jiruun atiitu bakka jirtutti isii jijjiiruu dandaha malee biyytii qofti hin jijjirtu. Jiruun Rabbi harka jirti. Ameerikaa dhufee meeqaan tantu hiraare? Meeqaan tantutu asitti dhufee mana hidhaa seene? Meeqaan tantu asitti rakkate? Mana hidhaa onnee isaa keessatti mana hidhaa meeqaan tantutu onnee mana hidhaa seene jechuudha. Maaliifin akkana sin jaa? Gariin dhufee halkanii guyyaa fiiguu malee ka hafuura hin qabne. Gaafni inni hafuura harkatu gaafa inni du'ee qabrii isa keenya qofa gariin namaa. Namni Ameerikaa dhufee ka hin fiine, ani hin fiigu sin jedhu, Rabbi qofaatu beeka san. Ilmaan gizee dhalte cinqii. Jaartii gizee qabaatte cinqii. Jaarsa gizee dhabde cinqii. Beekumsa gizee qabaatte cinqii. Beekumsa dhabuun kee cinqii. Mana dhabaachuun kee cinqii. Mana qabaachuun kee cinqii. Makiinaa qabaachuun kee cinqii. Makiinaa dhabuun kee cinqii. Ameerikaa dhufuun kee cinqii. Ameerikaa dhufuun dhabuu kee cinqii. Itoophiyaa jiraatuun kee cinqii. Itoophiyaa jiraachuu dhabuun kee cinqii. Naayiroobii Keeniyaa jiraachuun kee cinqii. Jiraachuu dhabuun kee cinqii. Maaliif? Laqad khalaqna al-insaana fi kabad jee Rabbiin. Ilma namaa kana cinqii keessatti uumnee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jirummaan addunyaatu jiruu cinqiitii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni addunyatti hafuura hin qabuu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana beeytee jiraachuu qabdaati. Cinqii takkarraa gizee baate cinqii biraa akka hortu kana hubadhu. Uraa takka gizee cufte uraa biraa si banama. Jaarsa maraataa jalaa fiidee jaarsa nagayaatiin barbaade jettee, yeroo garii jaarsa maraataa sanii olitti jaarsa irra hamatti Rabbi afaan si buusa. Jaartii hamtuu jalaa hin deema jettee jaartii irra hamtutti Rabbi afaan si buusa yeroo garii. Dhaggeeffadhu. Yeroo garii biyya teenya rakkoo qabdi, gabrummaa qabdi, cinqii qabdi jettee biyyaa fi lafee fi lammii lakkistee baatee lammii suuraa tee si nyaachuu barbaadu, guyyaa adii dhiiga adii si xuuxuu barbaadu keessa Rabbi si buuse yeroo gargarii. Biyya gartee namaa waliin agarre garuu immoo sistamni nama keessaa si baasu keessa Rabbi si buuse yeroo gargarii. Laqad khalaqna al-insaana fi kabad. Ilma namaa kana cinqii keessatti isa uumnee jira Rabbiin. Jirummaan addunyaa tunuu jiruu cinqiitii hin wareerinii sin jaa Rabbiin. Obsiitii jiraadhu. Arrarra boorurra wayyee jiraadhu. Garuu immoo sammuu teetitti himi. Arrarra boorurraas ni hammaata jee sammuu teetitti himi. Jireenyi addunyaa kee kuni jireenya aakhiraa sirraa akka hin balleessine qofa tanarratti dalagadhu. Dhaggeeffadhu. Ilmoo dhaluun kee cinqiidha. Jaartii fuudhuun kee cinqiidha. Jaartii fuudhuu dhabuun kee cinqii. Kana hunda beeki. Baratuun kee cinqii. Barachuu dhabuun kee cinqii. Tun hundinuu mokkorriidha. Qabaatuun keetis cinqiidhaa beeki. Qabaachuu dhabuun keetis cinqiidhaa beeki. Jirummaan addunyaa tunuu jiruu cinqii irratti hundooyte. Saboo ambiyoonni Rabbi yoom takkaa hafuura fudhatanii beekan? Nabi Yuusuf alayhi salaatu wassalaam laaltee hin gartuu? Haati qoy ammaan tana dhukkubni si bu'e kuni sababaa dilii qofa sitti hin fakkaatin, murtii Rabbiiti, hayyama Rabbiitiin ta'e. Osoo namni diliis hin dalayne ni mokkarama. Inumaa namni osoo lakka iimaana walirra qabuun balaan isaatii fi cinqiin isaatii fi rakkoon isaa walirra guddatti. Lakkuma iimaanni kee irra guddatuun inumaa mokkarriin tee irra guddatti. Ilmaaniin Rabbii si yaaddeessa. Jaartiin Rabbii si yaaddeessa. Oollaan Rabbii si yaaddeessa. Firaan Rabbii si yaaddeessa. Qabeenyaan Rabbii si yaaddeessa. Yaaddoo tanatti Rabbiin akka itti dhihaattee waywaattee Rabbitti dhihaattuu barbaada malee akka Rabbi irraa fagaattee daran Rabbi irraa ati dagamtee wasana baatu hin barbaadu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waman yu'min billaahi bakki deemnuuf tana. Bar wanni rakkoo isin rakkinuuf, wanni cinqiidhaan isin mokkaruuf jaa Rabbiin, waman yu'min billaah. Laallu, waan qabeenyi siif hin kannine Rabbiin siif kannuufi. Waan gosti siif hin kannine siif kannuufi Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waman yu'min billaahi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Inni amane Allahatti jee. Yahdi qalbaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Inni Allahatti amane qalbii isaatu Rabbiin qalbii nama sanii qaceelchaaya. Osoo rakkoo, cinqii, balaa, dhukkubni meeqa jiru yoo dhugaan ati Rabbitti amantee waan Rabbi jaalatu jette, waan Rabbi jibbu irraa if eeyde, namni garii gizeenii fi khafre, gizeenii fi rakkoon itti heddummaate khafre Rabbuma kana arrabsa. Maali Rabbumaan akkanaatu? Rabbumaan cinqii malee gaarii hin beene jee Rabbi arrabsaa jechuudha. Rabbiin isin laaluuf yoo ati balaa keessa jirtu, rakkoo keessa jirtu, dhukkubsattee jirtu, cinqii meeqa keessa jirtu, obsitee waan Rabbi je'e qofa kajattu yoo taate, waan Rabbi jaalatu qofa yoo kajattu yoo taate, wallaahi iimaana waan takkatti illee madalamuu hin dandeenye Rabbi si kennee jira. Shukrii Rabbii keetiif galchi duuba. Yoo rakkoon si wareersin, yoo rakkoon si wareersitee salaata sin dhoowwin, yoo rakkoon si wareersitee haqa dubbatuu sin dhoowwin, yoo rakkoon si wareersitee nama gariin agarree ka osoo rakkoo keessa jiru fuulli isaa gammachuu qabu, ka rakkoo keessa osoo jiru tasgabbaawee rakkoo isaa namni irraa hillee beekuu hin dandeenye. Namoottan akkasii jaa Rabbiin warroottan dhugaadhaan Rabbii isaaniitiif butamee Rabbii isaanii dhugoomsee qalbii isaanii Rabbi qaceelche jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warri rakkoo hundaaf wareeree waan ja'uu fi waan dhiisu wallaalee hurguufatee waan qabu hunda je'ee fixatee wareeru. Wallaahi gama Rabbii deebi'uu sirra jira. Jiruun addunyaa jiruu rakkoo akka taate beeki. Gaafa makiinaa bitattees rakkoo bitattee beeki. Gaafa jaartii fuutees rakkoo bitattee beeki. Gaafa jaarsa heerumtees rakkoo bitattee beeki. Hay maal taate? Nabi Nuuh jaartii isaatiin mokkarame. Nabi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam obboleeyyan waliin dhalate wajjin mokkarame. Ilmaan abbaa addaatiin, ilmaan I mean, haadha biraatiin Rabbi isa mokkare. Ilmaan haadhaatiinis Rabbi si mokkara. Ilmaan abbaatiinis Rabbi si mokkara. Ilmaan alagaatiinis Rabbi si mokkara. Jiruun addunyaa tun jiruu mokkarriiti. Wanni sirra jiru ati obsi, du'aa'ii heddummeeysi. Rakkoo tana wanni namarraa garii deebisa, qadara Rabbii wanni namarraa salphisa, wanni namarraa daf godha du'aa'ii heddummeeysuu. Yeroo rakkoon si jirtu ati Rabbii waliin jiraatu, yeroo balloo keessa jirtu Rabbii waliin jiraatu. Yani ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifka fi shidda jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Rabbii kee gaafa balloo keessa jirtu, gaafa ati fayyaa qabdu, gaafa ati bareedummina qabdu, gaafa ati humna qabdu, gaafa qabeenya qabdu, gaafa dandeettii qabdu, gaafa bilisummaa qabdu, gaafa beekumsa qabdu, gaafa dardarummaa qabdu, gaafa dubrummaa qabdu, gaafa ati nagee qabdu, gaafa aangoo qabdu, gaafa waan feete cabsitee beeysuu dandeessu, gaafa san Rabbii waliin jiraadhu ati. Gaafa ati dardarummarraa dulloomte, gaafa fayyarraa dhukkubsatte, gaafa ati gartee dhukkubarraa fayyarraa gara dhukkuba deebite, gaafa ati gartee maaliin sin jaa qabeenyarraa gara dhabeenya deebite, gaafa ati rakkattee harka namaa buute, wallaahi Rabbiin si yaadatee rakkoo keessaa si baasee furmaata sii ta'u malee hin taane jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ta'arraf ila Allah, Rabbii biratti beekamtii barbaadi. Rabbii kee beeke ati. Rabbi akka si beeku ta'e arra osoo fayyaa qabdu, arra osoo dandeettii qabdu, arra osoo sammuu qabdu, arra osoo waan feete godhuu dandeessu, waan Rabbi jaalatu godhi duba. Gaafa ati gartee harka namaa buute, gaafa ati cinqii afaan seente, wallaahi Rabbi si waliin jiraatu malee hin taane jaa. Rakkoon feete samii tanarraa si gabbuutu onneen tee nagee si qabdi. Galtee nagee rafta. Rakkoon meeqa osoo buutu obsitee irra dabartaa jechuudha. Namni sadarkaa iimaanaa san kenname wallaahi waan addunyaa tana keessa irra caaluu kenname duba. Namni wanni gartee jiraatuun abdiidhaan jiraata. Abdii iimaanaa san qabaattee ta argamtees Rabbii biraahi, tan dhabamtees Rabbii biraahi. Dilii qofa qabachaan oliin osoo diliin dalagin Nabi Yuusuf alayhi salaam maal balleesseeti mokkarame? Xiqqeenya irraa ilaa dullumatti rakkoo adda addaa keessa dabre. Nabi Ibraahim maal balleesseeti ibiddaan akka isa guban godhee Rabbi ibiddarraa nageessa baase? Nabi Yunus ibnu Mattaa maal balleesseeti afaan qurxummii bu'e? Dukkana sadeen jidduu Rabbi isa naqe. Qurxummii garaa qurxummii naqe. Bahar dukkana keessa isa naqe. Dukkana sadeessaa Rabbiin itti uume duba. Achuma keessaa illee Rabbi isa baase. Furadhu Nabi Luut alayhi salaatu wassalaam Rabbi isa mokkare. Maal balleesseet? Nabi Ayyuub alayhi salaatu wassalaam ilmaan inni jaalatu afuranuu Rabbi irraa fixe. Qabeenya midhaan isaa Rabbi irraa balleesse. Dhukkuba inni gartee hin yaadin namni tokkolleen irraa isa fayyisuu hin dandeenye. Dhukkuba qaama isaa isa nyaatu. Qaama isa nyaatee onnee isaa kana keessa akka raammoon gartee tiltil jettee baatu dhukkuba akkasiitti Rabbi isa mokkore. Warri gandaa isa arrabsan. Hay kuni sheetichi osoo da'waan godha ja'u, osoo hadiisaan hima ja'u, gara Rabbii kotta osoo ja'u, gara Rabbii kottaa jechuun isaa sun diliidha. Kunnoo kanaaf Rabbi isa xiqqeesse ja'aniin duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayi akka ilma namaa laala. Wayi akka ilma Rabbiin Nabi Ayyuub alayhi obsasaa laalee kadhaa Rabbii inni kadhate saniif osoo rakkoo san keessa jiru guyya tokko Rabbii gabbaruu hin dhiisne duba. Osoo rakkoo san keessa jiru guyya takka Rabbii isaa galata galchuufii hin dhiisne duba. Osoo rakkoo san ilmaan afur Rabbii irraa balleessee, midhaan inni qabu eeruu isaa Rabbii irraa balleessee, dhukkuba gartee inni afaan hin beeynen isa mokkore. Dhukkuba qaama isaa isa nyaatee qaama bira dabree onnee isaatii fi turuu isaa raammoon nyaattee akkana keessaa baate laal. Onnee isaa keessaa. Ati koronaaf bochaami? Nabiyyi Rabbiitu raammoon onnee isa nyaatte, qaama isa nyaatte. Jaartiin isaa Nabi Ayyuub alayhi salaatu wassalaam innaawa akka amma zamana amma koronaa namni koronaa qabaate aboo narraa fagaadhu sin jaa. Zamana Nabi Ayyuub alayhi salaatu wassalaam Nabi Ayyuubiin maal jaan? Nabi Ayyuubiin nurraa fagaadhu jedhanii moggaa xarafa magaalatti isa baasan. Zamana gartee koronaan hin jirretti. Waan koronaa oliitu Nabi Ayyuub alayhi salaatu wasalaam isatti dhufe duba. Nabi Ayyuub koronaatu natti dhufe je'ee Rabbii isaa zakkaruu hin dhiisne. Nabi Ayyuub alayhi salaatu wassalaam dhukkuba koronaa oliitu natti dhufe je'ee Rabbii isaa faarsuu hin dhiisne. Nabi Ayyuub alayhi salaatu wassalaam dhukkuba koronaa olii na dhufe je'ee abdii Rabbii isaa irraa hin kutanne. Wallaahi salaatuu ture haala inni dhukkubsatee caccabaa san keessatti jechuudha. Nabi Ayyuub qissaa Nabi Ayyuub dubbisi deemi. Nabi Ayyuub maal balleeyseeti Rabbi dhukkuba inni afaan hin beeneen isa qabe? Arraan tana namni mu'minaa takka, intaltii mu'minaa takka, gurbaan mu'minaa tokko yoo dhukkuba kanaan qabame, ahaa badii akkanaa dalagee saniif qabame jettaa? Laa laa. Rabbiin iimaana nama sanii mokkoruuf atillee si mokkoruuf fide namatti jarjartee intala namaa maqaan balleeysin. Gurbaa namaa yoo namni tokko HIV qabaate sababaa dilii isiitiif HIV qabaate jettee maqaa itti dhooytaa? Sababaa inni gartee zinaa godheef HIVn itti dhufee jettaa isa hoo? HIVn karaa hedduun si dhufuu danda'a. Namni sagaraa seenee osoo hin beekne sagaraa tana bakka gartee razaa hulaa tana tuquu danda'a. Dhiigni achirraa sitti dabruu danda'a. Dhiigni bakka adda addaa bakka gaazarraa naqatan kana if eegaa. Gaaza sii naqachu jiru. Dhukkubni adda addaa achi bakka gaaza itti naqatan tana gloves yoo itti harkatti naqan achirraa dhukkubni sitti dabruu danda'a. Dhukkubni adda addaa ka qilleensaan nama dabruutu jira. Ka hafuuraan nama dabruutu jira. Maal balleessitee Rabbiin dhukkuba kanaan si mokkore? Zinaa kam daleyde? Farshoo tam dhuyde? Hay Rabbiin araaramaa miti. Rabbiin ani isiniif araarama jedha. Badii isin daleydan irra guddoo ani isiniif araarama jedhe bar Rabbiin. Gabroottan isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala namni dilii irraa qulqulluun takka illee hin jiru. Osoo akka dilii teenyaati hin taane wallaahi tokkoon keenya addunyaa tana irratti jiraachuu hin dandeenyu guyyaa tokko. Osoo akka dilii teenyaati hin taane. Laakiin immoo Rabbiin dilii teenya qofaa miti nu mokkoruuf, nu laaluuf, nu qulqulleessuuf ilma namaa kana yogguu balaan itti dhufte yoo itti sabbare Rabbiin mindaa isaa barreessa. Qoreen waraansi qoree si duru tokko yoo ati itti obsite Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Rabbii biraahi Rabbiitu natti qaddare wannin ani waan biraa qabadhuuf hin jiru wannin mataa if nyaadhuuf hin jiru Rabbuma biraahi ati fayyaa qabaatuu keetiif nama biraan arrabsin if ittiin dhaadin jaabar booru si ta'uu mala rakkoon sun. Arra qabeenyaan qaba jettee funyaaniin hin dubbatin. Bareedumminaan qaba jettee nyaaraan namatti hin dubbatin. Wallahi nama sirra bareeduutu ka addunyaa tana keessa sirra jiraatuudhaaf haqa qabuutu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa fudhate duba. Deebi'ee goda gartee qabrii keessa rafu jira kophaa isaa jechuudha. Yoo gaarii dalage gaarii isaatiin bohoru jira. Kanaafuu addunyaa dhumtuu tanaaf waliis hin jibbin. Qabeenya qabduun hin dhaadatin. Bareedummina qabduun hin dhaadatin. Rabbi sii kannee wanni ka biraa dhoowwateef Rabbi si jaalateetii miti. Nama san jibbeetii miti. Rabbiin nama kaan ka dhoowwate mokkoruuf, atis sii kannuun si mokkoruuf, atis cinqii irraa waa hin baane cinquma keessa jirtaati adabadhuu taa'i. Ummata Islaam. Yaa nama Rabbiin qabeenyaan si badhaase. Yaa nama hiyyummaadhaan Rabbiin si badhaase abshir jei. Ka qabeenya qabduus qabeenyi sun yoo ati itti fayyadamte jannata si geessa. Yoo ati itti wallaalte azaaba si geessaa beeki. Atis yaa nama hiyyummaa keessa jirtu hiyyummaan tee sunis siif mokkorri. Yoo ati hiyyummaa tee san hiree Rabbiin naa qoode jettee jaalattee itti gammaddee murtii Rabbii fudhatte saniin jannata arkatuu malta. Inumaa hiyyummaan tee tun sii gaarii akka taate beeki. Warri qabeenya qabu warri fi warri dhabeenya qabu warra hiyyummaa qabutu dura jannata seena jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Laal Rabbiin bar addunyattis akhirattis bakkuma lamaanittuu sin mokkoruu beeki. Warri qabeenya qabdan jedhe Rasuulli osoo isin gartee qoratamtaniiti warri hiyyummaa qabu qabeenya hin qabu maallaqa dilan qabu eessaa fida eessa baaste namni jedhuun hin jiruree gaafiin isaa laaftuudha salaattee soomantee Rabbii gabbartee gaafii tana bira dabreetuma jannata seena. Ati immoo kan maallaqa qabdu kan qabeenya qabdu haga Rabbi si gamagamee eessaa fidde eessatti baaste jedhe Rabbi si gaafatu yeroon tee deemti jechuudha. Kanaafuu qabeenyi aangoo sitti hin fakkaatin. Qabeenyi kabajaa sitti hin fakkaatin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qabeenya Rabbiidhaan yaadattu Rabbi si haa godhu qabeenya qabdu. Kanaafu wanni beekuu qabnu nuti dhabaannuus qabaannuus haalli keenya takka haa tahu. Haalli keenya takka haa tahu. Haalli keenya yoo dhabaannees Rabbitti kan nu baqachiisu haa tahu. Yoo qabaannes kanuma gara Rabbitti itti baqannu haa tahu qabeenya saniin. Ka waliin itti dhaaddannee fayyaa qabaatuu keetiif hin dhaaddatin. Kunoo nama narsiitu dhukkubsatee nu harkaa du'e. Nama fayyaa qabu hiriyaa kiyya amata 2 dura ka hajjii waliin goone. Rabbi rahmata haa godhuuf arraan tana magaalaa Dirree Dhawatti awwaalan. Gurbaa dardara jaartii qaba. Ilmoo 2 dhiisee du'aa jira. Namni Dirree Dhawaa jirtan please naannoo san jirtan jaartii isaa san tohadhaa. Ilmaan lamaan dhiisee du'e san please please haga dandeessanitti gargaaraa. Ilmaan yataamaati ilmaan suni. Kanaafuu ummata keenya wanni guddaan cinqii keessatti ati Rabbirraa argatuuf deemtu iimaana. Cinqiin iimaanaaf siif iimaanaaf sababa. Rakkoon balloonis lamaanuu tan argamtu Rabbii biraayi, lamaan tun hundinuu waan ati qabeenyaan hin finne, waan addunyaan osoo wali qabamtee sii khannina jenne siif hin khannine sii khannite. Wanni akka iimaana hin jiru. Waman yu'min billaahi, namni Rabbii isaa dhugomse, yahdi qalbaa je Rabbiin. Iimaana isaa khannina je Rabbiin. Rabbiin nutiitu isa qacelcha je. Rakkoon gizee si jirtu hin wareerin, waan Rabbi jaalatu dubbadhu. Waan Rabbi jaalatu dalagi. Hin maraatiin. Amma namni gari gizee aare, aboo an aareetiin jira, wanni na qabbaneessu sijaaraa tana je'eeti sijaaraa ifi shidee onnee if balbalcha duuba. Walii gallaami? Amma namni gari gizee aare farshoo dhuga deemee. Namni gari gizee aare deemeeti zinaa dalaga. Zinaa saniin hin qabbanaawaa ja'a. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Namni garii mana muuvii tiyaatira fokkotaa deemee ilaaluu fedha. Akka waan gammachuun san keessa hin jirtu obboleen Islaamaa. Gammachuun tee farshoo dhuguudhaanii miti. Cinqirraa cinqitti if hin naqin. Gara cinqirraa cinqitti hin deebi'in. Yoo aartees, yoo loltee jiraattees namni hin aarre hin jiru. Ilma namaati. Garuma Rabbiin jaalatutti baqadhu, Rabbitti harka kanni, Rabbitti baqadhu, Rabbi karadhu. Walii haa gallu. Walii gallaami? Kanaafuu ummata keenya, obboleessa keenya kan du'e haga dandeenyu bira haa dhaabbannu, haa gargaarru. Guyyaa boruufis haa qophooynu. Rakkoon dhuftu hundinuu Rabbii daran si beeksistee Rabbitti si dhiheessuu qabdi malee Rabbirraa akka si hin ariine, Rabbirraa akka si hin baqachiisne, jiruun addunyaa jiruu cinqiiti. Kana hubadhu. Kana beekii jiraadhu. Jiruun addunyaa cinqii takkarraa gizee baatee ta cinqii takkatti dabran. Ka Ameerikaa dhufees waswaasuma jiraa bar. Aboo dhufee kunnoo aboo osuma biyyuma teenya sanitti hafee jaa bar silaa. Baadiyyaa teenya san gartee Baadiyyaa teenya san ta yoo TV illee naqatte baatitti TV irraa hin kafalle, reediyoona irraa hin kafalle, dhakaa baatirii tokko bitteetuma bar gurra kana qabattee dhaggeeffattaa bar addunyaadhaan wal qoon qabdu. Facebook kanaan wal qoon qabdu. Waswaasa rikkoo fi cinqii addunyaa jirtu qoon qabdu. Walii gallaa? As dhuftee mana bituun cinqii, mana kireeffatuun cinqii. Yoo guyyaa takka ati hin dalayne manarraa si baasan. As dhuftee ka biyyaa sitti dawwala. Warra keessan biyyatti gargaarta. Aboo silaa biyyuma jiraadheetuma namni dawwalee gargaarsa na gaafatu hin jettu jettaa bar. Laal cinqii bar. Biyyarraa dhuftee Ameerikaa baqattee Ameerikaa dhuftee cinquma himattaa bar. Boo Ameerikaan biraa tana booda haftee jirtii jennee barbaaduu jirra bar. Ameerikaan biraa ni jirtii jennee barbaaduu jirra. Akka waan tun Ameerikaa hin ta'initti Ameerikaa biraa barbaaduu jirra nuti. Laal hin guutamtu addunyaan. Ka achi jiru as hawwa. Ka as jiru gana Ameerikaa biraa barbaada. Ka Awurooppaa jiru Awurooppaa biraa barbaada. Billaa aleek haadha haalu duniyaa. Rabbiin osoo silaa firaash ba firaash nu godhe addunyaa tana maali gaa mi'aan jannataatu jechuu bara. Dhugaa Rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanata wa fil aakhirati hasana. Wanni guddaan ati kadhattu yaa Rabbi addunyattis gaarii nuu kan aakhirattis gaarii nuu kan guddaan iimaana iimaana hin dhabin qofa. Namni iimaana dhabnaan. Akka nama gartee karaa daandii xurree irra deemu hin beekneeti. Mee nama Ameerikaa dhufee naa guutamtee jiru eessatti garte boo? Bill Gatesiin silaa biliyoona meeqa qabu takkaa yoom hojii dhiisee beeka silaa? Ammallee numa dalagaa bara. Alaamuddin takkaa yoom hojii dhiisee beeka boo? Mee takkaa Alaamuddin naa geessee jee maallaqa irraa ani khalaas. Osoo Alaamuddin, Bill Gates faan warri qabeenya qabu osoo biliyoona qaban addunyaa guutuuf osoo hiranii ammallee tujjaarumaa beeku manni kun. Maaliif? Addunyaan waliigalatti nam meeqa? Ay, biliyoona meeqa? Biliyoona 10 hin taanu bara. Biliyoona 10 hin taanu namni horteen addunyaarra jirtu. Waliigalaa. So nama meeqaan tamtu jira biliyoona 40, 50, 60 ka qabu. Osoo qabeenya qaban kannani arrallee ilaa guyyaa qiyaamallee manni sun tujjaaruma beeka. Gariin isii. Ammallee garuu maallaquma barbaaddi jarri. Nambaruma barbaaddi. Dubaati addunyaa kanaatiif rakkatta obboleessoo. Kan qabu nin qaba kan jenne. Kan irra wayyaa qabu ani nagiyaan qaba, wayyaan qaba kan jenne. Dubbiin iimaana, obboleessoo. Yoo iimaana qabaatte xiqqoon guddoo sii taati. Yoo iimaana qabaatte guddoo guddootti beeyta. Yoo iimaana qabaatte xiqqoon guddoorra sii caalti. Kana hubadhu. Dubbiin iimaana, obboleessoo. Dhabeenyi kee rakkoodhaa miti yoo iimaana qabaatte. Qabeenyi kee aangoodhaa miti. Qabeenyi kee sadarkaadhaa miti yoo iimaana qabaatte. Kana hubadhu. Fayyaa qabaachuun kee sadarkaadhaa miti. Yoo iimaana qabaatte kanaa sii gala. Dhukkubsatuun kee rakkoodhaa miti yoo iimaana qabaatte kanaatu sii gala. Ilmaan sirraa dhukkubsatuun kee Rabbiin si qasharutti jira. Si qulqulleessuuf, si qopheessuuf. Rabbiin lakka ati Rabbitti waywaattuun waa sirraa dhiqa. Hogguu ati ah jettee rakkattu hagam takka Rabbitti dhiyaatta. Hay, namni bar rakkoo keessa jiru nama balloo keessa jirurraa nama rakkoo keessa jirutu irra hedduu Rabbitti dhiyaataa bar. Namni dhukkubsataadhaan du'aa hin godhaa jennaa bar. Maaliif? Laalaan inni keessa jiru san hoggayyuu Rabbii isa yaadachiisi. Ah, yaa Rabbii. Kanaafuu yaa ummata kiyya, narraa rakkatinaa. Hin yaaddawin. Hin yaaddawin. Akka galgalooyteen hin haftu, ni bariiti. Ni bariiti. Ayzoony. Rabbiin nurra isin jaalatee nuti nurra isin jaalateetii miti. Isinirra nu jaalateetii miti. Nurra isin jaalateetii miti. Nuti isinirra nu jaalateetii miti. Garii Ameerikaa nu fidee, garii Awurooppaa nu fidee, garii biyya Arabaa nu geessee, garii biyya Afrikaa tana keessatti adda nu facaase. Rabbiin nu mokkartiifi, nu laaluufi, nu qormaatuufi. Obsaa, iimaanarra jiraadhaa. Addunyaan hin guutamtu. Uraa takka cuftu uraa 99 si banama. Uraa 99 cuftu uraa 199 si banama. Waliigallaami? Addunyaan haram qabdu. Addunyaan bakka hara itti baafatanii miti. Addunyaan ganda hojiiti. Addunyaan ganda amalaati. Aakhiraan ganda hisaabaati. Waliigallaami? Bakki hara itti baafattu jannata. Jannata boruu saniif hojjedhu. Jannata boruu saniif dhugaa dubbadhu. Qabrii ta'e osoo addunyaarra jirtuu jaaradhu. Mana addunyaa kadhiistee biraa deemtu. Kagartee mana jaartii ta'e ta addunyaa biraa duuteeti dhiirtichi tokko ka ati hin beekne. Ka har'a ati isa tuffattu jaartii ta'e boru dhaaluu danda'a. Namaas hin tuffatin. Intala ta'e dhiirticha ati kalee arrabsitu ka tuffattu san boru si fuudhee soddaa si waliin ta'uu danda'a. የጠሉት ይደርሳል፣ የጠሉት ይወርሳል፣ የፈሩት ይደርሳል jette Amaarri. Wanni sodaatamte namatti dhufti. Wanni gartee tuffatan nama dhaalti. Naman tuffatiin, naman tuffatiin. Deemi, ani intala tiyya akkanaatiif hin kannaa jettee hin arrabsin dhiira hunda. Atis kalee jallaa turte, Rabbi si qacelche. Atis kalee wallaalaa turte, Rabbitu si barsiise. Rabbiin si barsiise sun isaan barsiisuu dadhabaa? Rabbiin kalee dhabeenya irraa qabeenyatti si jijjiire. Uummata san qabeenyatti irraa jijjiiruu dadhabaa? Rabbiin Ameerikaa si fide uummata san Ameerikaa geessuu dadhabaa? Ameerikaan sadarkaa qabdi. Atiitu anaa fi atu sadarkaa itti godhe malee. Biyya teenyaas yoo cimnee daleene Ameerikaa ol goonee dahaba godhuu dandeenya biyya teenya. Anumaa fi atiitu walitti rorrisu jira malee. Kanaaf uummata keenya, hedduu takkaan isinitti haasa'ee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan haasofne anaa fi lubbuu tiyyaas warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa laaffisu nuti hundaa'u. Namuu bar namuu akkuma gartee imaana isaatiin mokkaramneetuma jirraa bara. Garii keenya muuziqaan Rabbiin mokkore, garii keenya Rabbiin farshoodhaan mokkore, garii keenya Rabbiin salaata kanaan mokkore, garii keenya Rabbiin haadhaa fi abbaa isaatiin mokkore, garii keenya Rabbiin dhabeenyaa mokkore, garii keenya Rabbiin obsaa mokkore, garii keenya Rabbiin dubartii mokkore, garii keenya Rabbiin dhiiraa mokkore, garii keenya Rabbiin ilmaanii mokkore, garii keenya Rabbiin dhaluu dhabuudhaa mokkore, garii keenya Rabbiin beekumsaa mokkore, garii keenya Rabbiin bareedumminaa mokkore, garii keenya Rabbiin fayyaa dhabuudhaa mokkore, garii keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anfariiraa mokkore, garii keenya Rabbiin aangoo mokkore, garii keenya Rabbiin Qur'aanuma barsiise kanaa mokkore. Garii keenya Rabbiin bareedummina isiin funyaan xiqqoo qabdu kanaan isa mokkara Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Garii keenya Rabbiin ijuma Rabbiin isii kanneef kanaaf mokkaramti. Garii keenya Rabbiin arrabuma Rabbii bareedaa isii kanneef mokkaramti. Garii keenya Rabbiin dhaabbinumaaf mokkaramti. Gariin keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rifeensa kanaaf mokkarama. Gariin keenya malaaxaadhaan mokkarama. Gariin keenya gartee huccuu qabnu tanaa mokkarama. Kanaafu namuu mokkortee addaa keessa jira. Ka makiidhaan mokkoru, ka qabeenyaa mokkaru, ka fayyaa mokkaramu, ka dhukkubaa mokkaramu. Kanaafu mokkorrii keessaan jira je'itii beeki, fatanaa keessa jirtaati. Gamanaa fi gamas jettee hin wareerini. Fuula kee gara Rabbi achi deebisi. Waan Rabbi jaalatu dalagi. Ta qabdu guddifadhu. Ta dhabde irratti Rabbii kadhadhu. Ta dhuftu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirraa balaa haa qabu. Gaarii as deemtu Rabbiin afaan si haa baasu. Dachii keessaa kheyrii ol baatu Rabbi si haa qunnamsiisu. Hamtuu samii fi dachirraa nutti gabbaatu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi irratti irkadhu, halkanii guyyaa Rabbii kee yaadatuu heddummeessi. Rabbii kee karadhu. Sadaqaa ifirraa baasi. Sadaqaan tun difaa albalaa. Balaa as deemtullee sirraa deebisti inshallah bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'ala. Akkasii gaanaa jiraadha. Hedduu takkaan isin jaaladha. Halkan gaarii naa qabaadha. Haga bal'inaan walitti deebinu sagantaan narraa dabraa jirtu tun insha Allah yoo gartee dogoggorri keessa jiraates dhiifama naa godha. Nam tokkollee kaas keessa jiru hammeessuudhaaf, nam tokkollee gartee niyyaa isaa balleessuudhaaf, namni as keessatti dubbatuudhaaf bu'aatti harka hin jiru yoo tanumaan Rabbi rahmata naa godhe jeeti malee hammeenya nam tokko as keessa nam tokko as keessa amma eenyuutu na dhaggeeffatu jira addaan hin beeku. Anama asumaa hin qaaqa malee eenyu as gubbaa ni nattuu mul'atu garii hawaa barreessu qofaan harka as gubbaa. Kanaafuu obboleeyyan du'aayin isin godhaa du'aayin haa godhaa. Namuu quuqaan jiru Rabbi nurraa buqqisu. Hundi keenyatti Rabbitti haajamuudha. Wallaahi Rabbi keenyatti haajamu. Hundi keenya Rabbi biratti uummata rakkataadha. Uummata dhabaataadha nuti hundinuu. Waa takka hin qabnu. Waa qabnu nuuf fakkaata malee. Waa takka hin qabnu. Waa qabnu nuuf fakkaata malee. Kanaafuu haa wal jajjabeessinu, hamilee walitti haa goonu. Keessattuu yeroo rakkoon akkanaa tana please gama quraana haa deebinu, gama salaataa haa deebinu. Amma halkanii na bira namuu haga dandeessa raka'a takka salaataa bakka jirtanii. Soomanaan rakkoo tana akka Rabbi nurraa kaasu. Quraana heddummeessaa. Ka quraana Rabbi laafiseef quraana haa qara'u. Ka zikrii Rabbi laafise zikrii haa godhu. Ka sadaqaa Rabbi laafise sadaqaa haa baasu. Osoo haala akkanaa kana keessa jirru yeroo biraatis ta'e yeroo ammaatis ta'e muuziqaa dhaggeeffachuudhaan, nama arrabsuudhaan, nama hamatuudhaan, mana qumaaraa dhaquun, manni qumaaraatu cufamee jira. Wanni gaariin tokko beektaa, koronaa wanni gaarii nu godhe tokko manni farshoo nurraa cufame, manni caffaraa nurraa cufame, namni muuziqaa nurraa cufamee jira, manni dhaqanii zinaatti godhan cufamee jira. Alhamdulillah jaa. Alhamdulillah jaa. Laal, namni wal dhiisuu keessa unkwaan dhiiraa fi dhalaa biraa dhiisi, jaarsaa fi jaartiinuu harka ol fuudhuu sodaatee jira. Amma Amy Klobuchar jaaniini senetara biyya keenyaa tana. Jaarsi isii dhukkubsatee haakima jira. Jaarsa isitti dhiyaachuu hin dandeessu. Jaarsa kee qarqara hin bahin jaaniin, yoo qarqara isaa baate ni dhukkubsatta atiis. Laal, Rabbiin dirqiidhaan bar waan nuti silaa karaa nagayaatiin barachuu qabnu dirqiidhaan nu barsiisuu jira bara, dinneemi nuti dideemi. Dhiiraa fi dhalaan harka ol fuunaa bara. Osoo ta Rabbii beenu, osoo haraam beenu harka ol fuudhu jirraami. Rabbiin dirqiidhaan akka wal hin fuune nu godhu jira. Tarkaanfii jaha walirraa siqaa jechuu jiran. Dhukkubaa isinit dabra. Kana keessatti bar waa hedduu barumsa Rabbiin guddaa nuu kennu jira obboleessoo maal taate. Obboleessoo nama du'e bar innaa dhukkubni sun nu dabraa sodaadhaaf dhiqaan jiranii bar gariin namaa. Saaxinuma keessa kaayaniiti akaafaadhaan saaxina kana maashinaan fuudhanii. Halaalatti makiinarra kaayanii halaalatti qabrii naqaa jiranii bara. Janaazaa namni heddummaatee sirratti hin salaan. Janaazaa namni si duuba deemee sin awwaal. Janaazaa reefka gartee silaa namni 40 ol yoo sirratti salaate ka shirkii hin goone Rabbiin keessatti si ararama. Aboo zaman akkasii keessa jira, gara Rabbii haa deebinu ummata keenya. Du'a teenya du'a saree Rabbiin godhini. Du'a teenya du'a bineensaati waliin fakkeessini. Abshir abshir, hamileen cabin, gama Rabbii haa deebinu. Insha Allah. Hatta yoo namni nurra salaatu dhabamelleen, insha Allah yoo Rabbi rahmata nuu godhe, gaafa duutee irraa atii fi jannanni walitti banamtanii jirtan. Homaa hin yaatin. Abshiru. Namni jiraatee sirratti salaatee si awwaaluun rahmata Rabbiiti. Jiraachuu baannaanis suniis rahmata Rabbiiti. Rabbi hin komatin. Gamoo Rabbi haa deemnu insha Allah. Garii nama awwaaluu dadhabanii gubu jiran biyya Itaalii keessatti. Awwaaluu dadhabanii. Hatta asillee akkasuma. Innaa sodaa dhukkubni sun maatirraa maatitti dabree wal fixu jira. Kuni insha Allah lola Rabbiiti, ammas rahmata Rabbiiti. Nama Rabbii beekuuf rahmata. Nama Rabbii hin beekneef kuni azaaba. Walii galaami? Yoo atii salaatu, asii soomanu, atii Rabbii kee sodaatu sitti bu'e, yoo kanaan duute, Rabbiin subhaanahu wa ta'alaati Rabbii biratti sadarkaa guddaa qabda. Osoo toobarra jirtuu, osoo soomantuu, osoo sadaqattuu, osoo salaattuu, osoo hajjii gootuu, osoo umraa gootuu, osoo namni hin balleessine hin jiru. Gara Rabbii deebi, hiree qabdu tana hin beektu. Anama boru sirraa dhukkubsatu ni mala, hin beektu. Walitti dhaammachaa deemuu danda'uu qabna obboleen Islaamaa. Hin beenu. Haalatti walitti deemnu hin beenu. Amma waan hin dabarse qofaan beeka. Yoon dhukkubsadhee qabame, aboo bakka jirtu du'a inaa godhe. Yoo dhukkubsattee qabamte, bakkaan jiruu hin du'a ishii godha. Walii haa kadhannu. Balaa tana Rabbi nurraa haa kaasu. Jarri akka jedhutti, warri silaa gartee saayintistiidhaa kun, warri waan kanatti Rabbi ogummaa kenneef, rakkoon tuni 20% maatii namaa hunda seenuuf teessi jedhan. 20% maatii nama hundaa keessa seenti jedhan jechuudha. Aboo Rabbi nurraa haa qabu, akka isaan jedhan Rabbi nutti hin godhin. Kanaan isi wareersu osoo hin taanetti, kuni waanuma guyyarra amma kaleessa nama 169tu qabame biyya keenya keessatti. Arraanta nama 235 geenye obboleessoo. Guyyaa takkatti nama meeqa dabalame? Almost nama 60tu dabalame jechuudha. Laal. Guyyuma takkatti nama 60 dabalame. Amma Itaalii faa siimeetuun fixuu. Hin wareerru, hin maraannu, yoo nutti dhufte jaalala Rabbii irraa nu dhufte. Rahmata Rabbiitiin nu dhufe. Tana akkasitti haa fudhannu. Obboleessi keenya kaarraan tana du'e kun dhukkuba kanaan hin duune, akkanumatti mataa na dhukkuba jee hospitaala ergee achumatti hafe. Laali Rabbii subhaanahu wa ta'ala hojii isaa. Osoo hin dhukkubsatinis, osoo dhukkubsattus Rabbi suma qaba karuma hundaanuu. Kanaafu anaa fi atirra wanni jiru kadhaa Rabbii heddummeessuu, sadaqaa heddummeessuu, waliif rahmata godhuu, wal jaalatuu, wal bira dhaabbatuu, wal tuffatuu dhiisuu, haga dandeenyutti yaa Rabbi rahmata nu godhi jennee waan Rabbi jaalatu san haga dandeenyutti, haa xiqqaattu haa guddattu, waan Rabbi nu laafise karaa Rabbitti haa goonu. Eegasii rahmata Rabbitti haa kadhannu. Balaa nurra jirtu tana wanni nurraa kaasu sadaqaa fi du'aa'ii fi soomanaa fi Qur'aana Rabbii qara'uu, kheyrii heddummeessuudha insha Allah. Ni dabarti. Guyyaa tokko nurra dabartee akka seenatti irraa numa haasofna insha Allah, yoo lubbuudhaan nuti hundi jiraanne jechuudha. Yaa Rabbi, osoon garuu moonni guddaan hedduun heddummee deemuun heddummeessinaa, mana keessan keessa ta'a, zikri heddummeessaa insha Allah. Barakallahu fiikum, nageenyaa jiraadha. Wasalli Allahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhiifama naa godha gaa, isin dheereessee isin tursiisuu illee barbaadeetiin miti. Dhugaa amma nama 670 jira. Nama 670 kana biraa deemuun osoo garaa na nyaatuutiin deema. Nama kana silaa waan Rabbi na beeksise isini guureetuma ta qabdani, ta beeytanii fi taniin beekuu fi taniin beeknu isinitti kanneetuma maal ittiin beeku, ta keessaa na fayyaddu. Ammas namni dilli kun wallaaleetii miti kana dhaggeeffachuu jirus, kanarra beekaa meeqaan tokko as keessa jira. Na kabajjee Qur'aana Rabbii fi hadiisa Rabbii kabajjee teessee dhaggeeffachuu jira. Rabbi si haa kabaju. Rabbi si haa kabaju. Anaa miti kabajjee. Gurbaan kun hadiisuma nutti himaa, Qur'aana nutti himaa jettee kabajjee taa'u jirtaa, Rabbi si haa kabaju. Ulfina ati quban qabne Rabbi si haa ulfeessu. Addunyaa aakhiratti Rabbi si haa guddisu. Aboo zikrii Rabbiitiin dhaggeeffadha. Hadiisa Rasuulaatiin dhaggeeffadha. Nin gorfama. Tanaaniin rahmata Rabbii barbaada jettee na dhufte. Anaa miti katti dhufte. Halaqaa ilmi dhufte. Bakka Qur'aanni Rabbi itti dubbatamu dhufte. Bakka hadiisni Rasuulaa maqaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam itti dhomu dhufte. Rabbiin ummata gaggaarii cinatti maqaa si haa dhahu. Addunyaa akhiratti ta'e ol malee Rabbii xiqqeenya hin godhin. Dilii dil arraa hojjette, ta dilii dil arraa beekaa hojjenne, ta wallaalaan hojjenne, tan dhoysan hojjenne, tan mul'isnee hojjenne. Rabbi anaa fi atis nu araaramu. Waan nu qaharsaa, waan nu aarsaa, waan nu daarsaa, waan nu yaachisaa, waan nu hiraarsaa, waan hamilee nu tuqaa, Rabbii nurraa haa qabu, Rabbi gahee nu haa jiru. Rabbii bal'oo haftee hunda, gaarii haftee hunda Rabbii nu haa kanu ummata Islaam. Barakallahu fikum. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.